saniifuu amata sadi maallaqa kee barbaree dhugee zayitii dhugee Kanadaa si geessine jedhanii waraqaa fekkaatiin akkana natti taphatanii maallaqa kee guutuu na nyaatanii amma akkasi block na godhanii na bira yaa'a. Kanamni meeqa Ameerikaan sponsorshipii 5 gruupii kana siif goona jedhan kamandeenni kiyya erga fudhadhe amata torba 2017 fudhadhe mandee waa hunda eegisanii amata meeqa amata torba moja akkasi bishaan dhuge jechuudha. Amata saddeet. Rabbi keessa sodaadha yoo sponsora Kanadaa ni godhanne jettan nama haadhaaf abbaan keessan beeku ka ganda tokko wajji qubatan ka ijaan haadhaaf abbaa isaanii bakka isaan jiran hunda beekan yoo ta'in nama guyyaa keessaa wal barattan ka iddoo dhaloota isaan beeku ka naannoo sana arge anjim awwallagga siin jechuu malee eessa dhalatee isaan beekan irra maallaqa keessan ergitanii sponsora naaf godhe jettanii hin kasaarina. Namni wanti ati amantu ilma namaa kanarra waan lama qofa amana haadha tante irra si dhaltee fi rabbii kan kee kasi uume qofa halas haadha tante irra si dhaltee fi rabbii si uume dhalatti eenyuyyuu amanina halas dhugaa sanitti ofirratti arge waan ta'eef jechuudha. Warri Kanadaa warri Ugaandaa jirtan warri Keeniyaa jirtan warri Kaayiroo jirtan sponsora Kanadaa godhadhe jettee maallaqa kan kee baafte taanan hasaarti. Waan jirtu sana. Yoo rabbi nama miskiina nama garaa laafu siin hirin nama hama qajeelte taanan nyaadhamte. Akkasii asliifi. Amma sponsor kee kun ka 5 gruupiti moo ka nama dhuunfati moo ka community gabroo sirraa fuudhan. Gruupiin Ameerikaati. Kanaada makana ayyuu bara sponsor gosa sadiitu jira bara. 5 gruupiin jira. Tokko communityidha. Tokko sponsora normaal wannaa sii godhanii tokko visa passportiiti sadii. Amma kana nyaatanii hamileen cabsanii an taa'u jiru ka passportiiti ka visa si erga si gale edaati kana bakka duraanii mirkaan dhabdee online irraa badde ammaal ta'e yaa barabde naan aman sitti dhagahamu amma waggaa meeqa fuula rabbi sii kenne bareedaa kana ifirraa jijjiirtee fuula fokkataa saniin naaf dabarti maallaqa kana fiduu qaba jettee zayitii dhugdee barbaree dhugdee kolgeetiin ija fi jaamsitee maallaqa kana fidee osoo nama tokkoon kadhan osoo faamiliitii horii gurguraan jennee maallaqa $10,000 kana fidee sponsora kan godhadhe jettee waggaa 3 laffaatee gaafatiin carraa kan kee dhumarratti kanaan sii dhufu wanni isaan sii tolchan guutuun waan koppii nama gaddisiisa wallahi nama dhagaha. Akkanatti koppii kanaan si soburra osoo akkuma sirraa fudhatanii ofirraa biloofsi godhanii bareeda qurxii beeyteetiin sabbartee carraa bira barbaadatta. Abdii si horachiisanii abdii si dukkaneessan bar. Lama si miidhan. Sirraa fudhatee gahee osoo biloofsi godheeyyuu bakka nyaadhame jetteetiin sabbarta abdatteen teettu waggaa kana hunda. Boru iftaan deema jettee. Amma ijoolleen hin jiran biyya kana wajjin nullee biyya bakka jira waan ta'eef sponsora gisee galfatan waan qaban san ittiin raayatan hin uffatanii duraan dararaa keessa turanii abdii horatanii hin uffatanii waan bareeda nyaatanii waan bareeda uffatanii deemanii shirshir jedhanii Kaayiroo keessa bananii bakka bareeda dhaqanii viidiyoo hojjetanii suuraa ka'anii manaamin jedhan gaafa kaan yoo abdiin sun itti cufate taqabalillee harkaan fixatan deemuuf achillee carraan turan jireenya isaanii yeroo bu'aa iska lubbuu fi balleessuu gane jechuudha. Amma sponsor kee kana maallaqa ammati warri akkasii mubaarak kun yoo nyaadhamsa illee namuma itti deebi'ee kuma kurnii kana fiduu danda'u. Rakkoo mitiyyuu mallayni. Abdii si horachiisanii ka'anii gisee abdii sana achi dhabnus hamilee si caba. Maraatuun mara si gara. Walumaa galatti jaarsummaan hin yaalle ati. Abba abdi. Yes. Jaarsummaan hin yaalle warra sponsora si taana jedhee maallaqa sirraa fuudha kana. Nama ittiin ergine. Fakkeenyaaf amma
Kaalgaarii jedhanii maanguddummaa fi waan kanaan osoo ni jaala jedhee isteeta isaan jiraatan qofa gurraan dhagamee malee manni isaanii bootaa sanii nambarri mana isaanii kana wannan beeku hin jirtu. Garuu nama guyyaa keessa wal baranne nama Oromooti. Bakka anis onneetti qulqulluudha namni kun waan kana godhe jedhee iyyaanne. Oromoo irra waan akkana dalagaa jedhee sammuuti jedhe kana keessa guyyaa tokkollee dhufteen hin beektu. Garuu taatee dabartee jirti. Anarraa fakkeenya fudhadhaa hundi keessanuu ispoonsara yoo godhachuu barbaaddan nama haalan amantan amaatiin teessan fuula beektu qaaman beektan yoo hin ta'in nama guyyaa keessa wal barattan ka miidiirra wal barattan ka telefoonan miiseenjera wamata'in irra wal barattan irratti hin nyaadhamina. Rabbi keessan sodaadhaa waliin miidhina. Waliin azaabina. Onnee namaan cabsina. Silkii ofirraa bilooksi godhanii. Waa hundaanuu bilook na godhanii na jalaa hun dubbatanu. Karaa kamiinuu dubbisuu hin danda'u. Eessatti arguu hin danda'u. Fuula isaanii ni beekaa, footoo isaanii ni qabaa. Garuu asirra baasee osoo iyyaa oole furmaanni an argatu tokko ni jira jedhee iyyaatu. Asirra baasuuf yaalu ture. Baasuuf ammoo tinuu gaafa baase furmaanni ni dhufamoo jedhee gaafa tilmaamu. Nyaadhamte usii taa'ee malee furmaanni dhufu kabiraa ni jira jedhee iyyaatu. Osoo footoo isaaniitirra osoo ol baase. Yaa footoo yoo si furmaanni dhufu hin jiru namni biraa hattuu ta'uu beekee irraa of eega garuu amma fata waliin baasini yoo dandeette akkam lakkoofsi isaanii anillee ijoollee diyaaspoora duwwaa walitti dhiyaadhuuf dubbisee gaafadha adda baafannaa yoo danda'ame ijoollee achi jiranillee jaarsummaa itti ergina sanbooda yoo dadhabame ati yoo dhabdellee akka nama biraa hin nyaanne saaxiluun bareeduma hattuu yaaduma saaxiluu homaa waan rakkoon dhufu takka hin jiru. Warra Kalgaariiti. Waan takka godhuu dandeenya. Kalgaariidha. Nambara isaanii san yoo nama biyya san jirutti kenninee nambara isaanii san tiraak godhuu danda'u. Namni biyya san illee tiraak godhuu hin danda'u. Ammallee anuyyuu dubbisuu hin danda'u. Ammallee Kalgaarii ijoolleen maallaqa nama bira nama asir miidiyaa kanarratti mallaqa walitti qabne mallaqni guddaan bira jiru ijoolleen nuti itti dhiyaannu Oromolleen beekan maqaa dhabuun barbaadu mallaquma ispoonsaraa kana mallaquma Oromoo walitti qabne bira jiru warri natti dhiyaatan jiranii ijoolleen asii deemanillee jiran warri mallaqni ispoonsaraa irraan galu yoo akka carraa gaafa ergitufaa nama sanfaa irraan ka ergamu taate karaa sansaniin si dubbisuu hin danda'u ijoolleen asillee deema warri nutti dhiyaatan baay'ee jiran miidiyaa irratti maqaa isaanii kaasuun barbaadu alaa kulleen lakkoofsa isaanii ati karaa waasaappii naa ergi nama achi jirutti illee ergi si dubbisiif naman guddummaan yoo isaan nama achi jirullee ofirraa bilookanii nullee bilookanii waan hojan taate mootu akka namni biraa hin nyaadhamne nama saniin akka namni irraa of eegu siif mudannoodha ka biraatiif muuxannoo akka ta'u suuraa isaanii saaxiluun dirqama. Abukaatoo guranillee kassasanii diippoorti goosuu hin danda'amu. Karaa baay'ee jira ammallee an dubbachuun barbaaduuf malee. Mucaan wayii akkanuma ijoollee wannoo nyaatan dubartii nyaatan biyya kanatti nyaatanii 10,000 nyaatan himatte didan anattu himatte didan sigalame maallaqa isii waggaa 10 dalaydee fidde mana madaamii doolaara 10,000 dhooggatanii mucayyoon jaarsummaa gamanaan ergattee gaafa dhabdu akkam goote qaxxita biyya dawwalte. Warra beekti waan ta'eef biyya dawwalte dhagaye biyya dawwalte sanuu eessafee sare mucayyoon shawaadha inni kara biraati gizee dawwalte galgaluma halkan dhaqanii ammalaan biyya keessa warri biyya bulchullee hawaalaa dhabuusa warri bosonna hawaalaa buusaa ta'eef haadhuma bira dhaqanii qawwee afaan kayanii itti dawwalan viidiyoo haadha isaa obboleewwan nama 5. Maallaqa miskiintitti kaayiroo doolaara 10,000 ispoonsaraaf irraa fuute deebiftamo haadhatee afaan itti dannee hedduun keessa babra jennaan ganamuu san ergeef haalle akka buduu aynata akka itti birrii deebisan jira. Faabilisiyaa beekan akkasitti irratti dalaguu danda'a. Yoo immoo iddoo dhaloota isaatiif mana isaanii waa takka homaarraan beekne irraa nama qofa qabanam. Takkaffaa footoo isaanii ol baasee namni footoo isaanii san beeku nama san yoo ka beeku taate iddoo dhiheenya isaatis namni beeku hin dhabamu akkasi qabu. Lamaffaa
Number isaa nama hundaaf nama gartee barnoota tiraakii waan san godhuu danda'u number kennineef namoota naannoo sanitti haatu akka number isaa tiraakii godhanii bakka inni jirutti itti dhufan. Irra lamaa kanayyuu fayyadamee namsan gabbaasuu dandeenya. Sii gaafadha lakkoofsa naa erga illee tiraay sii godha. Viidiyoo baasuun dura nama sanillee maqaa isaa ganda akkanaati ebalu jedhanii uummata dura saaxiluu dura kabajamaan obboleessa kenna kabajamaan gaafanidha. Inni amma viidiyoo illee as jala diyaaspooraan dhabamtu jirtu hin dhageeffatte oma dhageeffatu baattallee booda kan mummurame poosta hin dhageeffatti waan ta'eef hin gaafannaa. Amma tokko ijibbaata hin geennaa yoo jaarsummaan didee humnaan didee irraa kari fuudhamee dhabame akka kabiraa dhaqee hin nyaadhamne immoo uummata saaxiluun suuraa isaa maqaa isaa naannoo isaa dirqama ta'a jechuudha. Akka inni bara dhufaa darbaa miskiina nyaanne biyyi baqaa keessa maallaqa qaqqabu si qofaa miti nama biraa baay'ee jira. Kayoo wannoo ta'e maallaqa ayyaalatu kan maallaqa ayyaalu baay'ee jira sigalee. Nama kanallee ofirraa filachuun bareeda. Ofirraa akka namooti gaggaaritti akka goranii hattoonni saaxilamte dirqama. Sitti dhagaamiin goranii homaayyuu miti. Nama kuma fi 800 amma jiru kana keessa warri dura hin qabne diyaaspooraan namni 5 siifarrame $2,225 ofirraa kafaltee Ameerikaa deemuu dandeette. Biyya Kanaadaa caaltu jechuudha. Siif homaa miti. Anamma ati nyaadhamte feemasoota keessaa Mubaarak nyaadhame sigalee feemasi joonse mallayni keessan nan gaddisiifne anillee osoo dabalame nyaadhame nan gaddisiisu kiyyallee because deebitee barbara misallee arraabdee qansirallee hojjettee fiduu dandeetta humna qaba waan ta'eef sigalee miti. Wallahi abbaa abdii yoo na amante harmeen takka Su'uudii turte shu gaaf Su'uudii jirtu mana biyyatti ijaaratte ijoollee 5 qabdi. Biyya kana keessa ijoollee wajjin abbaa ijoollee malee guddisaa jirti jechuudha. Ispoonsara Kanaadaatu jira jennaan birrii nama hundaan qattee fi ijoollee san keessaa nama tokko qofa achi baafadha taraa obboleewwan ofii na hawaamu ilmaan gafa baafadha jettee mana gurgurtee mucaa ofiiti buddeena tolchaa jechuun biyya o'aa gammoojjii kana Masrii keessatti mana waggaa meeqaroo dhaloota ijoollee ofii kanarra ijaaratte gurgurtee birri san qabsiifte. Gaafa bare balu maallaqa nama hagana nyaate jedhanii itti man achumaan ibiddarratti gakkufte akka waan duuban gadhaani. Buddeena osoo akkasi tolchaa jirtu ibiddarratti kufte jechuudha. Waan argaa jekkiyyaa nama hin beeku. Sigalemi. Kaayiroo keessatti wallahi namni maallaqa qabu kiraa manaatirraa hafee waan lafa kaayatu qabu namni hin nyaadhamin tokko hin jiru. Ijji suurii hundaan anamma ispoonsaraaf hin nyaadhamne malee jechuudha. Ispoonsaraaf hin nyaadhamne malee maallaqa ispoonsaraa nyaadhame san keessa $700 qaba. Ani mataan kiyya reedii Adam 2,000 qaba. Akkam ta'e beektaa namichi namni Kaayiroo guutuun amanuu ijoolleen ispoonsara